Abbaatti himeen beekne Shimallis halkan bilbilame. Gaafan kaasuu akkam ooltan nagaa fayyaa naan jee fayyaadha. Akkamii obbo Zarihuun naan jennaan wayyaadha waan jiruun jeen. Na bartee naan jee hin barreen jeen. Ani bar Shimallisii naan jee. Lafarraa dukkana beete lafarraan ka'e. Lafarraa ka'eetiin wannaa tokkotu jira. Akka kichina wayii jira. Seeraamikaan kan tolfame. Dukkanaa gaafan ol ka'u as keessa na dhee lafa na deebise. Zarihuun jechuun abbaa keenya. Laayibirarii keenya barsiisaa keenya. Zarihuun jechuun abbaa irraan tana asiin nu ga'e ni wal'aannanna. Rakkoon tokko hin jiru ni wal'aannannaa naan jee. Kabajamoo pirezidaantiitu akkasuma. Kabajamoo pirezidaantii Shimallis jechuudha. Haa galatoomu. Abbaatti himeen beekne Shimallis halkan bilbilame. Gaafan kaasuu akkam ooltan nagaa fayyaa naan jee fayyaadha. Akkamii obbo Zarihuun naan jennaan wayyaadha waan jiruun jeen. Na bartee naan jee hin barreen jeen. Ani bar Shimallisii naan jee. Lafarraa dukkana beete lafarraan ka'e. Lafarraa ka'eetiin wannaa tokkotu jira. Akka kichina wayii jira. Seeraamikaan kan tolfame. Dukkanaa gaafan ol ka'u as keessa na dhee lafa na deebise. Zarihuun jechuun abbaa keenya. Laayibirarii keenya barsiisaa keenya. Zarihuun jechuun abbaa irraan tana asiin nu ga'e ni wal'aannanna. Rakkoon tokko hin jiru ni wal'aannannaa naan jee. Kabajamoo pirezidaantiitu akkasuma. Kabajamoo pirezidaantii Shimallis jechuudha. Haa galatoomu. Abbaatti himeen beekne Shimallis halkan bilbilame. Gaafan kaasuu akkam ooltan nagaa fayyaa naan jee fayyaadha. Akkamii obbo Zarihuun naan jennaan wayyaadha waan jiruun jeen. Na bartee naan jee hin barreen jeen. Ani bar Shimallisii naan jee. Lafarraa dukkana beete lafarraan ka'e. Lafarraa ka'eetiin wannaa tokkotu jira. Akka kichina wayii jira. Seeraamikaan kan tolfame. Dukkanaa gaafan ol ka'u as keessa na dhee lafa na deebise. Zarihuun jechuun abbaa keenya. Laayibirarii keenya barsiisaa keenya. Zarihuun jechuun abbaa irraan tana asiin nu ga'e ni wal'aannanna. Rakkoon tokko hin jiru ni wal'aannannaa naan jee. Kabajamoo pirezidaantiitu akkasuma. Kabajamoo pirezidaantii Shimallis jechuudha. Haa galatoomu.